Jechuun warda achi buutee dhabne jechuudha. Eessa barbaanname? Mucaan osuma ishee dhabtutti dhumanii jinni fuutee hin agarree jaa takka hoo hattuu fuudhee jaa. Ijaa hin agarree jechuudha. Ani lafuutti la. Lafu jirtanii fuutee qottee isin jinniin. Eh, A'uuzu billaahi mina afaan shayxaani rajiim. qabdeelee. Afaan qabdee qotteen Eh, ummati yaa lafuutti akka lafu. akkuma osuma lafu jirtu ummaa ta'e jechuun afaan qabanii qotaniini. Eh, Mee mucaa daa'ima kana jechuun gaa waan inni jiru kana ni gartanii jechuun osuma jechuun mana akka jechuun laftuutti. jinniin fuutee qotteen Akka hattuma laftuutti. jinni Ibibaan fuulanii. hirribaan fuudhanii qotaniini. Eh, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattoota hordoftoota keenya arraga balloon eessatti argamaa yoo jettan egaa mana gartee saahiba biinii tokkotti argamna. Maaliif inni asitti argama balloon? Bilaal ni gartanii. Egaa biniin akkuma ijoollee tana walitti qabee jechuun keessa taa'u jirutti egaa boorra naatu si gargaara. Egaa karaa dalagaa deemii har'a naatu sirraa jechuun ijoollee tana bira taa'a jeetiin Bilaalii fi mucaa isaanii xiqqaas kun asumatti gaa jechuun xiqqoon duraree jechuun as rafee amma hirriiba jira. Saniifin gaa ijoollee tana jechuun bira taa'u jira. Haati jechuun akkamatti jechuun dhuftee jinniin fuute gaa uummanni jechuun jinnii gabbaraa uummanni sheeyxaana gabbaraa uummata kana jechuun gaa waan ajaa'ibaati. Ani dubbii akkanaa takkaa arkee hin beeku. Dubbii akkanaa takkaa arkee hin beeku. Wardaan tun gaa akka jechuun dhiyoo tana irra baatees agartanii jirtanii. Hedduu takka jechuun nu yaachiftee saba jechuun gaa Abrahaamiin galchine jechirraa anilleen sheekaan itti fidaa sheekaan itti fidde jee deemuuni akkasi gaa jechuun biiftuun na qabdee jechuun na hiite. Egaa alhamdulillah rabbil aalamiin anilleen hidhaa sana irraa bahee arra jechuun gaa wardaa tana jechuun karaa kuttee dhabuudhaan ijoollee tana jechuun sa'a meeqa irraa turuudhaan biniin itti dhufee jechuun isaa bira taa'u jiru isaa bira bulu jiru aboo gaa jechuun arra naatu sirraa qaba mee ijoollee tana naatu sirraa bira taate dalagaa irraa nafi firraa dalagaa ta'e jeeni akkasi gaa bilaalii fi jechuun mucaa xiqqaa obboleessaa bira taa'u jira biiftuun gaa jechuun gaa kun olaa warra isaanii hunda jechuun warra siirii dalagu warra jechuun jinnii gabbaru warra jechuun sheexaana gabbaru egaa Abrahaamis gaa kunoo akka gooti kootee dhamaaftee ni gartanii daawwattoota keenya arra ijoollee xixiqqishoo tana biraa jechuun jinnoonni jechuun gaa itti erganii jechuun uummanni jechuun ibliisii a'uuzu billaahi mina sheexaan rajiimi ani dubbiin akkanaatu na dhibde bilaal ummate eenyu fuudhe Hattuu fuulee hin beeku. Hattuu fuudhee kutanii? Eh, hattuun fuulee hattuun hattuun mana seentee ummati yaa. Mana seentee tuma dhuftee fuutee kuteen? Eh, Hattuun eh, akkamitti? Si mucaa keessanii asuma dhiisanii kutanii isaan? Ani lafuutti la. Lafuutti jirtanii fuutee kuttee isin jinniin? Eh, A'uuzu billaahi mina afaan shayxaani rajiim. qabdeelee. Afaan qabdee kutteen? Eh, ummati yaa lafuutti akka lafu. Akkuma osuma lafu jirtu ummaa ta'e jechuun afaan qabanii kutaniini. Eh, Mee mucaa daa'ima kana jechuun gaa waan inni jiru kana ni gartanii jechuun osuma jechuun mana akka jechuun laftuutti. jinniin fuutee kutteen. Akka Hattuma laftuutti. jinni. Ibibaan fuulanii. Hirribaan fuudhanii kutaniini. Eh, Wayi ajaa'iba rabbii kanaati. Mee daa'ima kana biraa jechuun mee biiftuun jechuun hogguu jechuun warra isaanii hunda jechuun warra siirii dalagu warra jechuun jinnii gabbaruu warra jechuun dhiiga malee hin teenye ummata jechuun ajaa'ibaati. Ummata jechuun jinnii jechuun waa buusee xumuroo jinniin akkamatti deema. Eeda jechuun hogguu viidiyoo dalaganii jechuun isin galakkisan jechuun agartanii Abrahaam jechuun kan isiin dhamaaftee isiin warri isaanii hunda jechuun gaa jinnii warra maarree jedhaniitu moo jinnii akkasitti gabbaranii warri sheexaanni jechuun bu'ee kunoo Abrahaamuu dheessee jechuun waan carqee takka hundi duwwa seenee koottu jettee yaamtee akkasitti kunoo gattee siftee inni Abrahaamuu dheessee jechuudha. Jinnii sana intala jechuun biftu malee namni beeku hin jiru. Ummata sheexaana gabbaru. Ummata warri hundi sheexaana ummata warri warri hundinuu jinnii gabbaru. An dubbii akkasii takka arkee hin beeku. Laa ilaaha illallah. Yaa daawwattoota keenya yaa ummata keenya. Duba ijoollee daa'ima tana jechuun hogguu mana dhiisisanii jechuun arra keessaa fuudhanii hogguu kutan mee maal jenna mee? Mee maal haa jennu ree? Dhiyoo tana akkasitti jechuun waa itti dalaganii jechuun kophee keessatti jechuun intala jechuun gaa miila kana jechuun laabsisanii jechuun miila kana jechuun eegas booda sheekh meeqa jechuun itti futuudhaan anillee gaafa saniidhaan jira akkasitti jechuun wayyooyte fayyite jechuun alhamdulillah oggaa isin ol godhatte lama ta'e kun jechuun ummata jechuun ibliis ummata jinnii ummata akkamatti itti erganii jechuun lat godhanii guutanii ani na dhibde a'uuzu billaahi min shaitaan rajiim bismillaahi rahmaan rahiim ani wanni akkanaa hedduu takka na dhibde. Garuu jechuun hogguu gaa biiniin gaa jechuun akkanatti raaree ijoollee tana bira taa'u hedduu takka jechuun na dhibdeetiin har'a dalagaa sirraa nafini anaatu sirraa bira taa'a kalaas deemi karaa dalagaa teeti hogguu dalagaa dhufte gaa siitu narraa qaba faraqa faraqa bira teenya malee ijoollee wardaatu jechuun abbaas maraachite intaltee jechuun gaa biiftuun akkana goote ijoollee tana gaa jechuun yoo faraqa faraqa bira teenya malee Jinnummaan san hanga hanga deebitu namaa fuudhee miti jinni fuudhee ani wanni san jechuun hedduu takka na dhibde yaa rabbi jechuun sumaa danda'a waan kana hunda ibliis kanaas sumaa danda'a yaa rabbi jinni tanaas sumaa danda'a yaa rabbi jechuun haadha ilmaanii yaa rabbi nu deebisi yaa rabbi magartee mana sii deebisi yaa rabbi keenya Ijoollee achirraa guuree kunoo jechuun inni kunoo mana jechuun saahiba isaa tokkoon jira achumatti naan illee jechuun bira dhaqee bira taa'u jira. Rabbummaan gaa jechuun nu gargaaru. Rabbiin daa'ima kana gaa jechuun gaa lamatti hin dhiisu. Eega jinni isin fuute jinni isaan kaasee jechuun gaa rabbiin baasee jechuun deebisuu danda'a jinni isaan dhabamsiisuu danda'a. Ibliis gartee warra sheertee siir hin deemu kan hunda rabbiin dhabamsiisuu danda'a. Dandeettii isaatiin rabbiin waan dadhabe hin qabu. Duuba hogguu jechuun intalti tun jechuun warri isaanii hundi siirii kuun xiqqaa guddaan siirii dalaga xiqqaa guddaan jechuun jinni gabbara xiqqaa guddaan jechuun gaa ibliisi isiin mataan si ibliisi intalti tun jechuun akka jechuun itti jechuun na fiddee ummata jechuun magaalaa tanaa jechuun ummata askaraa jechuun akka itti tumsiifte anaatu beeka anumaa fi rabbii beeka. Duuba amma deebitee jechuun hogguu jechuun ijoollee tana keessaa jechuun haadha fuutee Ijoolleen tun jechuun gaa kunoo biiniin sababa biiniitiin biiniin akkanatti jechuun bira taa'u jiru. Anilleen gaa itti dhufee jechuun biinii gargaaree jechuun gaa hanga rabbiin nu deebisuu gaa mee akkam goona bakka itti barbaadan hin qabdu. Mee jinnii eessa barbaadan? Jinnii itti ergan jinniin fuute. Jarri jechuun osoo deemu osoo deemu jechuun warri isaanii jechuun warri siirii dalagu san warri jechuun badaan san warri sheeyxaanii san osoo deemanii jinnii wal ergan jechuudha. Dubarta eenyumaafuu sodaachuu eegalle amma. Mee akkanallee jennee osoo hin dubbanne haa daawwattoota keenya mee akkamaa jennu ree. Hay yoo namumatti erganii nama dhab godhuu eegalan namumatti erganii nama dhab godhuu eegalan hoggoo jechuun nama bakka achi buutee jechuun amma jechuun warda achi buutee dhabne jechuudha. Eessa barbaanname? Mucaan osuma ishee raftutti dhumanii jinni inni fuutee hin agarree jaa takka hoo hattuu fuudhee jaa ijaa hin agarree jechuudha. Mee akka jechuun silaa jechuun biinii itti dhufu baate ijoolleen tun jechuun mana keessatti akka mataa ture mee. Ijoollee daa'ima tana jechuun asitti hambisanii uummanni olloon biiftuun warra jechuun ijoollee daa'ima kana mucaa daa'ima kana akkasiin goote jechuun quba qabdan maraachite jechuun shish goote jechuun waa hundatti goote akka itti jechuun udaan nyaatutti isin quba qabdan daawwattoota keenya waa hundaa jechuun jalarraa jechuun hanga dhumaatti jechuun laaluu jirtanii waan ajaa'ibaati mucaa xiqqaa jechuun qabdee jechuun akka itti gurgurattee jechuun akka goote sunillee akka itti baasan quba qabdanii Kanallee jechuun gaagaa saniidhaan jira akka jechuun itti ba'e quba qabdanii. Lammata jechuun haadha jechuun hogguu gochuun wardaa jechuun akkasitti miila kun akkas godhanii sukkuumanii akkasitti iyyite jechuun boochee jechuun rabbiin sheeka meeqan jechuun itti fidanii jechuun wayyoottee daawaa meeqatti godhanii. Arrammoo jechuun hogguu dhufanii jechuun manuma keessaa lat godhanii jechuun hogguu deemanii mee dubbii ajaa'ibaati. Mee immoo bilaa dhummaa ta'e eessatti barbaadna duuba uummanni jinniin fuute akka gartee bar duraan gartee biiftuun biiftuun gaafa takka si maraachitee bara jinni beekta. Maraattuun si maraachitee mi? Ibliisii bara siin. Ibliisii mi? Gaara gubbaa na geessitee. Gaara hunda si geessitee si maraachitee bara siin san. Shiis si goote barate. Nama daa'ima kana. Ah yaa Bilaal. Ummaa ta'e jechuun rabbi haa deebisu. Ummaa ta'e rabbi isinitti haa deebisu. Si mucaa keessan kana jechuun laala amma rafu jira. Rabbi isinitti haa deebisu. Rabbi inni danda'a. Du'aa'ii mee godhi na wajjin mee. Mee du'aa'ii godhi beebaa. Du'aa'ii godhi mee. Rabbiin ummaa ta'e haa deebisu jimee. Ummata ibliisa rabbi dhabama haa godhu jimee. Dhabama rabbi isaan haa godhu. Biiftuu isaanii dhabama rabbi isaan haa godhu. Isaan haa godhu. Baabaa kee hunda maraachiteeti. Baabaa kee hunda maraachitee baabaan kee sin beeku. Bilaal kana fedhe haa deemu. Bilaal maarree haa godhu. Bilaal irraa dalee naa jaal. Rabbiin baabaa keessa rabbii haafee jechuun akka gartee nuti illee gabbaaf rabbiin nu godhee biiftuu san rabbii haa dhabamsiisu. Biiftuu san rabbii haa dhabamsiisu biiftuun san hin taane. Biiftuun san nama hunda maraachitee bitte warri isaanii hundi jechuun warra siirii dalagu warra nama maraachu hin taane uummanni san. Amma nuti wanni feenu Rabbummaan tokkicha jechuun ummaa teessan isin keessatti rabbiin haa deebisu. Amma jechuun yoo namaa fuudhee name silaa ni barbaanna. Namni fuudhee hin jiru. Ummanni ibliis ergee jechuun ummata sheexaana jechuun sheexaanii dhufee manaa fuudhee jechuudha. Yoo jechuun gaa isaanummaan deebisan malee rabbiin gartee haa deebisisu. Egaa ummata jechuun ijoollee miskiina kana keessa jechuun yaa biiftu Yaa biiftu ati musiibaa rabbi sitti haa buusu. Hogguu daa'ima kana keessaa jechuun duraan daa'ima kana jechuun mucaa kanallee maraachite xiqqaallee jechuun akkasitti jechuun gurgurattee akka beekte gootee jechuun Abiraamillee jechuun akkana maraachitee biraan teessa heerumteeti arra jechuun leengatte jechuun amma jechuun warda akkas gootee jechuun lamada lamada ammaas deebitee jechuun wardaa ilmaan jechuun xixiqqaa kana keessaa ati ilmaan kanaan naatu bar Ati ilmaan kana jechuun akka isaan du'an feeta bar. Garuu rabbii tokkicha qaban. Haadha isaanii tana rabbii sodaadhu. Ibliis jechuun itti ergitee jechuun sheexaan itti ergitee jechuun hogguu jechuun isaan keessaa fuutee isaan keessaa fuutee deemtuun yeroo sheexaan isaanii jechuun aboo rabbiin ni jira sumaa fi sheexaan saniif jettee Shumaafi jechuun ummata gartee hattoota jechuun ummata sheeyxaana ummata jechuun aboo ah ummata jinnoota san gartee aboo rabbiin dhabamaa godhuu ni danda'a. Kaaliin godhuu ni danda'a. Rabbiin dhabamaa godhu. Mee daawwattoota keenya jechuun du'aa nu godha. Dubbiin jechuun biraa biyya tana seentee jirti. Dubbiin yaman tun hammaattee jirti. Maaliif wooma dubbannullee nu wallaalchisee jirti. Hedduu takka jechuun nus cafiixee galtu jechuun waraana jechuun nu baaftee. Mana hidhaattis nu hiitee jechuun maallaqa hundaan. Lammata jechuun mee mee ta'isan illee jechuun nama gurguddaadha jechuun yoo nu hiitallee yoo nu tumtallee rakkoon qabu irraafna hogguu daa'ima kanallee akkas maraachite. Haadhallee jechuun akkas goote. Amma haadha tana maraachuuf kuttee immoo jechuun hoggaa ibilisitti argitu. Hogguu uummata jechuun nama dhufu sanitti argitu. Uummanni sana jechuun uummata ajaa'ibaati uummatuma ba'ee waa fannifatee deemu. Waan ajaa'ibaati jechuun waan akkasii san. Astaghfirullah. Yaa Rabbii tokkicha. Yaa Rabbii tokkicha jechuun ni dandeessaati. Atummaan nu bira dhaabbu. Intaltun jechuun bakka tanaan deemtu. Intaltu jechuun magaalaa tana guutuu jechuun akka malee godhuuf deemti. Yaa Rabbii keenya atummaan nu bira dhaabbu. Yaa Rabbii keenya nu sattari. Yaa Rabbii keenya jechuun wardaa jechuun ilmaan kanatti yaa Rabbii keenya nurraa deebisi. Sheexana sanis yaa Rabbi dhabama godhi. Ummata jinnoota sanis yaa Rabbi dhabama godhi. Ni dandeessa. Ummata jechuun xiqqaa guddaan abbaan isaanii adeerran isaanii adeerri biiftuudha. Namni hundi jechuun wooma san dalagu. Ummata jechuun dhahee akkana akkana godhi jinniin uummanni keenya isa dhiiga fedha maarree fedha minxixishoo fedha mee mee maaluma dubbiin harkanaa fayyamu. Yaa Rabbi yaa Rabbi kiyya ni dandeessa yaa Rabbi ni dandeessa haadha ilmoo tana wardaa tana yaa Rabbi kiyya nu deebisi kara isin kuttee isin agarre kara isin isaan baasan isin agarre ummanni osuma wachuun ijaa hin agarre akkamuu qilleensa fuudhanii na fakkaatti duuba isii achi buutee dhabne nama kanaa fuudhee hin beeknu yaa Rabbi keenya jechuun ilmaan kana keessatti yaa Rabbi keenya nurraa deebisi Yaa Rabbii keenya nu adeemsi yaa daawwattoota keenya yaa Oromoo teenya du'aayii godhaa yaa Oromoo teenya jechuun warra as keessa jiru nu dirmadhaadha ilmaan kana bira jechuun mee nam takka hin jiru biinii maleedha ani illee jechuun gargaaree jechuun gaa guyyuma guyyaatti jechuun bira teenya dirqama gaa yoo akkas taane malee gaa akka miree wal bira dhaabbachuun dirqama wal bira dhaabbachuu rabbi sinaa barsiisu wal yaaduu rabbi sinaa barsiisu Yoo jechuun hanga jirru walii yaadne malee. Dubbiin amma tanaa tommaate. Dubbiin jechuun jinnii namatti ergu taate. Dubbiin jechuun sheexaa namatti ergu taate. Ummata jechuun akka namatti xixiqqaa tokko akkamatti yaa'eetuma nama dhufee dhaq godheetuma hogguu fedhe bira dhabamanii hogguu fedhe bira dhufan hogguu sanumaan laatu godhee hafuute jechuudha. Rabummaan tokkichi rabummaan tokkichi nu haa gargaaru malee dubbiin tun jechuun balaa guddootu deemu jira. Balaan guddoo jechuun yaman kana keessatti jechuun buutee jirti. Qiyaamaanis dhiyaatte. Ummanni Oromootis kun akkana godha. Yaa biiftuu ati! Yaa biiftuu ati! Yaa biiftuu! Yaa Rabbii kiyya ni dandeessa. Intala tana jechuun yoo dhabama goote malee. Intala tana jechuun yoo dachii jala dabarsite malee. Intalti jechuun miskiina kana jechuun daa'ima kana fixuudhaaf wardaa jechuun dhabama godhuudhaaf nu kana hunda dhabama godhuudhaaf niyattee jirti. Yaa Rabbii keenya atummaa nurraa dhorkii dandeessa. Yaa haaliqa waa danda'an suma atummaa nurraa dhorki. Yaa Rabbii keenya atummaa nurraa dhorki. Dubbii biraatiin deemu jirti intalti tuni. Yaa Rabbii keenya nurraa dhorkii dandeessa. Yaa Allah.